Rabbi gabbaree xiqqeeffame hin jiru. Namni Rabbi gabbaruu dhabee sadarkaa godhates addunyuma tanarra hin jiru. Maal jenne? Namni Rabbii kana kallafee sadarkaa godhate lafa tanarra hin jiru. Taakka jee namni Rabbi gabbaree hoongawe lafuma tanarra hin jiru ammas. Duniyumattuu aakhiraa duratti. Ammoo ati sa'uu malta beelawaa, ati sa'uu malta rakkataa. Bakki namni itti raakeessu meeshaan guddoon kaampaanii raahaadhaa eessa? Qalbii tana laala. Masii galteeti. Meeshaan guddoon raahaadhaa tan gartee raahaa ilma namaa tanaaf bakki raahaan itti oomishamtu eessa? Qalbii. Qalbiin Rabbiin beeylama seenee jira wahyii malee kitaabaa fi hadiisaan buluu malee akka irraa isineti. Masii galtee? Dafki sirra tattaa'u mala lammallaa tanarra nyaataan ka'a. Rifeensi firees ta'uu mala gartee maaliin looshinaa fi jeelii fi waan adda addaatiin. Jiinsii amma baate uffattee gabba'uu maltaatti. Gartee kophee ana jette uffatte makiinaa ana jette oofuu malta. Ni raayisitaa. Dhiira meeqaan makiinaa akka inni tanaa fi kophee amma inni tana uffatee gaara dhaqee haada fi dhabe kaa. Gammachuu dhabee maaliif jennaan mahalliin gammachuudhaa zaata tanaan walitti hidhaa miti. Ammoo beela dura ba'uun gartee waan raahaa namaa fiduuti. Ee tanaaf ergaan rabbiitu maal ta'e irraa maganfate. Maalirraa beelarraa namni gartee manni isaa keedana makriibaa qoonqoo manaan qabne maal ta'a ni yaadda'u. Namni liqiin irraa jirtu gammachuun irraa deemte abbaan sayyoom na gaafata jaakaa liqitti wanni si geesse maali jiraachuu kaa Rabbiin san keessaa si baasuu Rabbi kadhatta. Akkana moo akkanaa miti. Ee nyaattee dhuydee if danda'u waan jaan tana garte. If danda'u wanni jaan waan Rabbi waan ilmi namaa irratti tattaafatee irra gargaarsifachuu qaburraayi. Ammoo tafsiirri gartee gammachuu hogguu jaan maallaqa jedhee bahu kun laddee kun ka shayxaanaati. Beela bahuun raahaarraa harka tokko dhibbatti hogguu lakkooyne harka dhibba keessaa maali? Takka maal ta'uun jenne beela bahuun 99 hafe kaa 99n san keessa ati nama zallamuu dhabuu jira, ollaa kee ziyaaraatti dhaquu jira, nama fayyaa dhabe ziyaaruu jira, zulmii waan jaanfirraa eeguu jira, rahima kee maxxanfachuu as keessa jira, ibaadaa tee salaata shanan salaatuutu as keessa jira. Diin rabbi hanga dandeessatti waan dalayde haguma waan diin rabbii je'an dalaydu bal'ifattuuni rahaan tee maali bal'oo. Maaliif jennaan hagasuma takka rabbii hirkachuu dandeessa kaa. Mee makiinaa tee taa Addis Ababaa irratti ergite gartee eenyu irratti hirkiftee bulta edana. Yoo rabbi hin beekne. Hanguma rabbi beektu takka makiinaa san dhiiftee biraa hirribni si qaba. Yoo lama taate qabni. Takka Jabuuti gakkutte Somaaleen hambifatte takka taa Addis Ababaa kutte Amaarri hambifatte jette. Akka algabbaam seenee dawwalaatuma bulta akkam hirribni si qaba. Rabbii jira jechuu hanga beektutti akkanaa bara. Rabbii jira jechuu hanga beektutti maal hin ta'u. Rabbii jira hanguma walirra beektuun hirribni si qabee nagayaan rafta. Haguma tawakkula. Tawakkulli maalirraa? Ibaadaa rabbiiti kaa. Ibaadaan rabbii wali qabamtu malee maal hin taatu ati. Inuma irraa heessitu. Kuni beeylama rabbiiti abbaa kiyya. Ee jarraba gaafadha warra biyya Ameerikaa jiru kanaas dawwalaa gaafadha akkamira honga geessanii ja'an. Inni kijibanii kijiba jechaa ooluu tana dhiisaa. Dhugaa siimuu mala kaa namni kun tokkoo fi lamarra sadiirra haa gaafannu hogguus booda falli tokkoo fi tokko ka jiru kara ibaadaa rabbii deebi'u ta'a jechuudha. Irra walii galamee haa qorannu haa gaafannu irra walii galamee gabbartiin rabbii mataarra namni fudhatee jala deema hogguus abbaan raayisuu barbaade. Abbaan raaheessuu barbaade raahaan bakki isiin jirtu rabbi gabbaruu qofa keessa barta lammadaa osoo jiraatte san tilmaamna. Inuma raaheessu namni yookaan. Li'annaka laa tasta eessa jira annahu amaraka bi'ibaadatii min ajli maslahatika masmara jalaa li'annaka atiin kun idaa abadtahu yeroo isa gabbarte fa'innahu subhaanahu wa ta'ala inni kun gartee yukrimuka si kabaja biljazaa'i maaliin galataan wathawaabi mindaadhaan biljazaa'i galataan wathawaabi mindaadhaan fal'ibaadatu gabbartiin tun sababun unolaal sababa sii taatee barta maali liikraamillaahi rabbi si kabajuudhaa laka sii kanaaf fi duniyaa. Jiruu duniyaatii fi wal aakhirati, aakiratti. Namni aakiraa qofa isaa, namni Rabbi gabbare aakiruma gammade. Duniyaa irrattoo ni rakkata sa'a, duniyaa irrattis hanguma xiqqa malee. Wal aaqibatu lilmuttaqiin, wal aaqibatu lilmuttaqiin. Irra caalaan qananiidha ta ilmi namaatti qananii duniyaa tana keessa ja'amtu islaminaa qabaachuu keetii bara. Raahaa biroon eeginati irra caalaan raahaa ati har'a addunyaa tanarra sii islaamaa dhufu kanaa bara. هل شكرت على هذا؟ Kanarra Rabbi galatoonfatte? Haadhaa fi abbaa islaamaa keessaa si baasuu, ka Taaddasee irraa hin dhalatin, ati ka Kabbadee irraa hin dhalatin, maal jette? Joorji nama jedhamu tokko diin hin qabne irraa kan dhalatin. Rabbi galatoonfattee tanarra dura بدون اختيارك, filannoo teenaan alatti ummaa teeta isliminnaa himattu, abbaa kee isliminnaa himaturraa dhalachuun, wallaahi kannaa Rabbi tanaan sii kanne ta isii oli sii kanne hin qabu. Ta isiidhaan ganda guddaa amata lokkoo isan qabne duraa rakkoo jalaa ittiin baatu jechuu bar. Sababaa tokko bar. Sababaa ganda guddaa amata 50,000 ka dirree qofa. Dirree maashar qofa amata meeqa? 50,000 سنة يقضى عليك, san booda murtiin godhamte إما إلى النار وإما إلى الجنة. Ibidda keessa yoo seente hangam takka teessa san booda? Mee yoo Rabbiin yasuu Rabbi sii godhee tana gabbaraa sii jiraate, duniyaa tanarraa galte. Arra warra addunyaa tanarraa kufriidhaan amma kaafira laal zik aladaalada kanatti dhaqee shubbisa. Beeta kiristaana sii dhaqu sii kana hunda ta'u duniyaarraa galte. 50,000 سنة qixaaxaa si eeggata. Taakka. Ichii baatee amata gartee ibidda jahannam yoo Rabbiin san booda kufrii dhagaayi bayiinsi keen jiru, horiin fidee qalam, duuti qalamtee خلود ولا موت siin jaabe. فكيف تعيش؟ Jiraadhu, duuti hin jirtu. Du'a bar du'a hawwitee du'a dhabdee ibidda nurraa laaffisaa ta'e, ibidda nurraa ibidda laaffisuu sirraa dhaba. Rabbi laal as keessaa nu baasi, yaa Rabbi si gabbarraa. Rabbiin jalaa dida, nu majjeesii ichi kutteetillee summii dhuguun hin jirtu, abbaa haada fidha'ullee hin jirtu. Abbaa kiyya tan amma hafuuraan keessaa baafadha jee arrafe jaami, ummanni arrafe if keessaa baasee sanii bara arrafullee hin jirtu. Har'a ibidda jahannam keessaa lubbuullee firraa baaftee bakka ibidda kana dadhabadde ta'eef ajjeesuullee hin jirtu bara. Yaa Rabbi nu jeesi jetteetitti kadhattee dhabdee, yaabo ibidduma kana nurratti haffalleeysiin dhufte imma. Yaa Rabbi haa nurratti haffalleeysi. Tana abdii kaafiraa kuta jaalal. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Dhandhama ibidda jahannam keessa. Isiniin daballuu ibidda malee, aha, hirrinni nun jiru maal malee? Dabaltii malee. Namni tun eeggatu, obboleessa kiyya, dura islaminaa Rabbiin haadhateetiin sii fiduun ni'maa taphaati. Eegasii akkami ati firra laafta? Ganda guddaa kana eenyurra dhiiftee ati Facebookaan micoo janjanta? Ganda guddaa kana eenyurra dhiiftee? Eenyumma beeyla basiiseen sirraa fuudhuudhaaf turteeti hogguu tana abbaan kiyyaa'u karaa irra dabreetuma san booda tawbatee eenyu ati beeylama seene? Ka abbaa keetii beeylama seene ati siimee bakka abbaa keetii ni geessa jee, nama meeqa ka dardarummaa du'e yeroo teenya xiqqootti fayyadamna koyoo ati jettu taate, nama meeqa waan isliminnaa tanaan kannamne qabeenya bara dura haadhumaa fi abbaan keenya islaama nuu ta'uun tun kananii tabaan seenaa. Osoo kiristaana irraa dhalatte isliminnuma tanaaf seenuu ulaa harkatta. Arra sababaa qonqootiif nama meeqaatu amanuu sodaatee taa'uu jira. Ka xiqqoo silaa yaadee nama kiristaana keessaa ka daawaan hin jirre. Nuti islaamni fi fuuda ifa kan amma kaafira kamit daawaa goona? Akkuma xilaataa isaan kanaas laallee nutillee bar xilaatuma tokko yoom daawaatti goone akkasin laallee barta ummata kanaa nama yaachisuu qabdii bar. Ummata gartee qaxxisuma ibidda yaa'u jiru, abadan islaminaa tana xilaateeffatee akkatti dhabamsiisuu karoorfachuu jiru. Waan irraa jibbuuf hin beekne. Ni'imaa Rabbi tanaan namarra oole namni galata hin galchin islaama siin jechuudha tana kannaa taphaa seeta bar, wallaahi kannaa taphaa. Hogguu tanarra galatoonfatte achi booda ibaadaa yoo dhabdee dhabde shanan salaataan dhabin laal. Akka guyyaa boruu yoo waan biroo dhabde shanan salaataa qabaachuudhaan ati ibiddatti waartu maal goota? Inshaa Allah namni waa sadii qabu. Rabbi irraa numa kajeelaa jee. Namni dhiiga namaaf irraa tiise. Namni garteehi maal jette? Namni dhiiga namaa haqa namaatirraa, haqa Rabbiitirraa salaata san dura tooyida qabaate. Ganda gartee mushaawidiina shayxaanaa kanarraa Rabbi isa fageesse. Waa sadeen tana qabaatte. Hattummaan sirraa arkamte, iyyaalummaan sirraa arkamte, turjaa maayyiin tee kajeella qabdi. Garuu shanan salaataa dhabdee insha Allah du'a manuu godhaa yoo taate, mas'uulummaan ta'e eenyu gubbaa tatti du'aa isii godhan. Shanan salaata yoo dhaabde laal, maaliif jennaan ahlu sunnaan irra wal qabdee jirti. Ummanni islaamaa irra wal qabee jira salaataan si kafarsiisu. Nabi namtichi salaata hin qabne maali jee? Kaafira. Maqaan kun yoo kuma je'ame kana sirra bu'e, dhiisi, warri xiqqoo kajeellaa qabu warra je'e san Rabbiin san irraa mata sii godhu dhabe akkam taataati? Hadiisni nabii tokko ka keessaa xiqqoo torbaan dhufuun eegala jee umaan qabu hin jenne. Hadiisa keessatti akkas jee, abdii tamiini ati ka Muhammad jaamteef islaama jaamtu ka boru kanuma dheeyxee maas jannata seentu. Duniyaa tanaa obbo gidaara jala taa'u wayi fidu jira. Namni nama ganamaan mobaayila kiisha kaayyatee dalagatee duraa'u jira bara akkana moo kanaa miti? Abbootiin feesbuukaa duraa'u jirti. Feesbuuka laaqee laaqeetuma xiqqoo dhufee gartee dalagachaa ooleen waan irraa 20 takka ni qabda kiisha. Inni feesbuuka irra jiraa homaan dalagu 20 takka ni qabda. Hogguu sa'a 6 yoo qaqamoo taate hawaarraan tana turte dhabamte numa jirtaa isaati 100 raawwacha. Duniyaa irrattuu namni hin dalaganne hin ba'u. Akkana moo kanaa miti? Ibaada akhiraa akkamitti? Jannanni Rabbii qaali boo. Ta duniyaa tanaa qarshii itti ga'uun akkana jabaatte. Akkamitti ati jannatatti kanumatti geessa? Rabbiinis wallee dheexeetuma bakka haranuu kutte kaa. Jettaani.